Baaddeessaa soofte malee qilxu soofte nagarree qancaraa boosse malee kichuu akka koo nagarreeshee. Situ naaf fide moo kan na geggeessitu, akka waan naaf beektu kan galma koo himtu, singalaa jiraachuu beekta kan danda'u. Beeka ana. Garuu deemna biraati. Bashkadaakuu si malee naan ta'u bashkada. Bakkee koo. Bashkada. Ilaamee waan sitti himu. Bashkada. Soqaanana. Bashkada. Hoogganaa. Dhiifama, hafteen herrega keessanii gahaa miti. Hojii. Bashkada. Ani siifame yayyaane jaaladhee si naddan baane Rabbitu tokko nu goone deemi kaa walitti hin taane, kaa walitti hin taane, kaa walitti hin taane, hangarraa wajjin jiraanne. Maaluma isa ta'eef immoo inni ani muuziqaama waan sirbaanii hoci. Waan affeetaana godhumu maalumaaf hoci. Natti toleera jiraachaan jira. Madeera. Diina koo, diina koo. Diina koo amajaajii koo. Diina koo seexana. Diina koo. Biyya biyya leeqaa lafti dhaabbataan gabaadha. Lafti dhaabbataan gabaadha. Beekellee nan beekaa. Beekellee nan beekaa, namni argataan badaadha. Namni argataan badaadha. Maal jajjabeessuun kun mana jirtu laata? Feenaati! Feenaati! Hoci warrumatti keettii makanaaf akkumatti jiraattu laqamtee keessa duraa gooftaa maalidha, maal mataarraa nu iyyoo dara Yesuus baay'inni nasi moo'ii maan saamunaatti jabanaatti amma maadhuma ishee immoo mezooricha irra ciisaadha fakkaata, firashii geessaniiru achirra maqaa gooftaatiin abbee kana maalidha? Feenaati! Yee Feenaati! Eeyyoo maqaa gooftaa. Suutume! Yee suutume! Kottu, bunni ba'ee lafa taaraati qabbannaati. Baaste maal? Baase, kunoo daanfayyuu. Ani osoo iyyuu sin eegaa waan saabina danfisaa hartadhe. Maalo, kunoo baaste, noo maalo baaste. Maaloo jarri kun mana jiranii laata? Waan teettaa? Feenatiillee waameera keetimmeen immoo keetimme! Keetimme! Feenatii waami duukaa kottu ee! Tole. Maali isin akkamitti wajjin jiraattu? Irraa go'ansiif malee maali egaa kana jabanaa bukkee taanoo laayi? Tuma yeroo dabarfachuu fidaare. Maali gaa? Ariitii maalii qabu? Rottee horreegaa. Maal hojjennattee tokko keessan hojii hin qabne nuyi. Buna gaafa Nuuni danfifnu. Nuuni beesna makarraa laga sana oolla laga sana gallaani gaa gugguufuma elee majala naanna'udha. Kan inni goda sanaallee jireenya daa'isuutu meeqoo jireenya jiraannaaye. Maal rakkina qabdu isin hoo? Isinillee feetaa jettu maali? Ani jireenya maalii qabnaan isin of feetaa jettu. Maal iddoon kun onaa ta'uu didee? Maal dhugaa siki maal dhugaa. Laftoo kan Oromoodhaan dhugaa nu nan ga'u jettee tuutti Oromoon lafa bal'aa qaba. Yoo barbaanne irra rafna yoo barbaanne irra dhaabbanna. Kana booseetti lafa barsiis. Maalo magana kan dhufte ka. Hojiin deemne moo har'a? Ganaan dhaqa waaree booda. Maalo. Maalo buna koo kana dhudhuga harka koollee hin beektanii ishee suutumee matu na beeka malee isin ollee harka koo hin beektan. Dhuguma nu hin beekne. Meetti agarsiisi gaara. Maqaa maala biraan dabarsen ta'a. Dinqii majoo. Haasaa kan maali taphadhaa? Naasofna. Taayi taayi maali? Maalo, Fudhanna. maalo. Maal asuma jirra? Maali gaa maali? Taayi taayi Maalo, fudhanna. nun akkasitti hin barre warri godhan. Yoo nama jaallanna nama kabajna. Oromoon nama jaallata nama kabajaa. Taayi. Buufadhu dhugi. Kunoo buusadhe maali? Of hin gaddaas moo of hin dagadhaa? Naafisoo qoonqoodha. Qulqullittii martobsinaa amma ta'eyyuu. Hin qaldatteela? Lakki bunni kee akkuma durii biyyaan tala. Ati moo. Furdaadha. Ati moo akka durii dhaseettaa Buna bunni koo. danfisuun gashitu duruma ishee. Harka koo ammoo bashkadaa fixe bo. Amma maaliin danfisaa amma bashkadaa manatti ta'e kibriitii manatti ta'e dhugaa goota kibriitii manatti ta'e sigaaraa isaa dhagaan. Inni natti jaara inni manatti ana maal na gartaa nama akkasii suutume. Na beektaa durii wajjumaan gaafani qoccocaa fa'aa akkana qoccoce qoccookaa kana sii fidee buna fa'aa kana buna isaa sigaa beekta. Kamsii fidoona beekta. Dhugi barsiistu. Yeeshii birree. Ee barsiistu. Bashkadaa kanaa wajjin maaluma irratti wallaltuu isinii yeroo hundaa'ii. Maali bu'aadha koo wantuma kiiloon gunne jedhu ijoolleen laqamteellee waama kiiloon gunne dhagiifti koo amma maalidha seettee midhaan xinnoo tokkoon baaburatti naqadha jedheeni boqqolloo tokkoon gadi cabsadha mana baaburaa dhaqa. Amma dhoqqee dhaga. Dhoqqeedhaan ol lixee anuma darajaa qaba gaa beektaa maali manni tokkuma manni baaburaa. Amma anoo kee darajaa sanarra ol hin ba'a gaafan jedhu siin mucucaadhe gaafa mucucaa'ee lafa suutumaan dhufee ila dhugaa goofta maali dheessitti maala na hammadeen akkasumatti bakka na kaasee beekaan waan hin jedhu wallaale gaafani akkasii of baru harka suutumaarraa asii ol ilaalaan jiran isa jasaa keessa amma kunoo dubartoonni haadhi biqiltuu kun jirti haadhi mimmiifaa kun xaafii wayii daakkadha jedhanii si dhufanii jiru gaa. Amma kana fuudhaniitu bashkadaa mana baatuutu inni dhuguuti dhaqaniitti siimu gaa. Amma kanumaan inni kana qanna'ee isan ittiin ba'u gaa. Isan ittiin ba'u maalidhaa teessa ol ta'e naan jedhe maalii bashkadaa eessan oolareen jedhe wayyaama dimaalumaaf uffattaa jedhe amma hin jedhama amma diraama goofta hin jedhama amma akkasuma meelame lakkuma kana naa gurraacheessu maali hin jedhama Kunillee waama hin hin jedhamnedha. Kunillee hin jedhamu sitti naafeetuu laataa asuma uffattee baatu kana. Maali naafti maali naafti Si jaallata kaa. Inni dura inni yeroo ma jalqabaa mucaama tokko irratti hafe jaallallu. Maal maal? Shii birree ammati mee bashkadaa balleesse jecha hartaa ofii kee balleessitee kaate amma kana bashkadaa balleesse sumatu balleesse malee silaa dubartoonni goda keenya abbaa manaadhaaf gad jedhanii buluun beekanii yoonni waa tokko ifate ba'anii mafiiganii mandaratti galuudha malee. Maaletti ati sakami sakama ooganoof ta'a ati dhaqee abbaa manaa keef gadi jedhi buli malee ati sakamiidha yoo barbaadde immoo siin xaragaan kanarra siin xaraga ati ishee akkamii gashattee suutume warruma akkam akkam an durumayyuu goda keenyatti si beekam gaafa hojiin baranne ati ija jasaa keessa laalaan turre ati. Ati immoo kanuma akka Ganname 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 jedhe maaloo ganname hin gojomaatiin durumayyuu hin gojomaatiin hoci barsiistuu eessa deemtaa? Aloo gooftaa Yesuus. Ati immoo dhaqee wayyaa geeddarraan fudhadhaati dhaqee wayyaa koo geeddarra nama akkamii duukaa jiraattati. Ayi naqamtee warbaa utuu warra tikeettii jedhu isheen kun immoo maal godhinaan jetti isaaniyyuu karaa darbaa na dhawwatanii tikeettii. Tikeettiin si jalqabsiisa jedhe karaa darbaa na dhawwataa inni mazooraarraati firaashiin si kuchisi hoccaani garuu kana booddee immoo ayi naqamtee. Anaanidha anaan immoo ana shiibirreedhaan hin jedhamu ani waaman jedhamu iyyuu hin qabu waa'ee koo taanaan immoo dhaqee suutumaa gaafatu taraa mana baaburaa irratti funyaaniin ishee dhaaba malee immoo ani waan dhiisuuf hin qabu isa kamiin na barsiistuun immoo isheen akkas akkas jechaa baattu an dubbiin jaalladhu moo dubbiin barsiisummaa taana waaqa nama laata kennaadha iyyuu keessa jiraachaa irra nunnu goda sana keessa anaan immoo beekaa dhiisati aanoo gadi bu'aan jira fufaatu wayyaa geeddarraan sii fidaa ijoollee soliin sii fidaa naan jedhanaan ani anaan sana beekutu na beeka isa kamiin. Akkas ta'a karaarra deemtaa. Isheen jechuudha rookeettiin tutu dhukkee nama siliiparii ishee gatee fi gudheen gadda argeerraani maaksii godha argeerraani amma ishee beekan isa kamii ani anatu beeka wanta hundumaan jechuu barbaade erbeen kun erbeen ani laa ishee kanarra isheen kaa'u maaksii godha mitiitti. Hiika fufaadhaatti kaardii bitiiti. Maaloo maaloo immoo maalumatu si rakkisee dara. Akkasii wayyaa qofaa. Maaloo maali rakkatte maali? Innumti asis na baattee na dandeessee jiraachaa jirtu kun nagaa naannoo maali? Beenugaa karaa eeggadhu. Jadi gaamee anu siin bilbila. Makiinaa eeggadhu. Siin bilbila beeka dhaqee ma fudhadhee nan na dhufaan wayyaa geeddarraas naa fidedheera naa fidaa laata dhaqee bekke qorqee ma dhaabbadhee eega jadi ga. Jedhish. Jadi. Jedhi nagaan gali. Ulfaadhu maaloo. Hayi bareedu. Bareedee jira immoo aadaa warra keenyaa kana immoo akka ajaa'ibaatti qabattee jiru. Choo sabboontuuma Oromoodha kaa. Immoo ijoolleen laqamtee ani dhugaadha maanni buchoonni maal taate ati akkan ijoollee qabu faan beektu yaadaraa gooftaa. Aloo Fufaa. Nagaa kenna akkam taatee maaloo kunoo mangadaa saasii ol ba'urraan dhaabbachaa jira mangadaa saballaarra. Meerre ree mul'atu meerre konkolaataan isoo karaarra hin jiru reeyi. Ooluma kottuuti. Manni farsoo wayii jirti achuma fiixa dhaabbadhee seegaan jira. Ooluma siqina buusii jedhiin eenyoo. Eeyyee. Daafii gamaadha daafii dhaabbachaa hin jiru aduu keessa. Hello. Maalidha akkam taate maal taate na dhaabbistaa gurbaan ana maa inni ati maaloo gannoofta ol siqiiti ol siqii bu'iin jedhe miti. Maalidha achittiin bu'ee jettaa ammanni gadi hin deema moorree. Hojii ati maalum namuma akkamii suumee si waaqayyo gaafuma ati ta'imaan dhalatte aabbo achittis akkasuma na gubda kana maal waaqayyo maalirra kaa'ee. Ol siqi mangadaa isaa sii gad deemuuf asaa akkas gadi deemu irra hin jira, gidduuma isaa dhaabbadhe hin jira. Ol siqi na busi jedhiin ka eenyudha shufeerichi Masfineen ammoo. Hocci maali kana Waaqayyo maal irra kaa'e kana hangadinitti deema mooyi gad ishee ta'a deemu. Anaaf abbaan kaayi maal anaaf abbaa maal gurbaa maal boosisa sossobuu dadhabdee ree? Sossobeerra maalii ishee birreetti? Maali dareen natti godhatti buutu ati laqamtee ma wallaalteedha moo ormu keessa deemee fiigee ba'aati? Mekeenaa too godhatti nu buuse. Ma ati immoo maali maaf joonjoof tareen jonjoonjo? Baay'ee baaficha kana immoo maal hojiidha kanatti xaragattu bishaan hin jiru bishaan keessa darbitee Maali ishee biyya keenya hoo beektaa awwaara isaa maali maali maali? Maali Waaqayyo maal naaf abbo'anni naaf torbanni asitti naaf abbo'anni maali? Dheengadda natti hundee dhuftee. Naaf abbo'anni maaloo maaloo. Ishii birri ishii birri. Akkamiin namtittiin immoo? Kan bashkadaallee dhiisi. Ammayyuu bakka gaggalagalaa magalti minii manatti. Af tokko bakkeetti hambisa Waaqayyo. Kunoo amma qaata badee bakka. Amma maali waan ittiin galtu qabdaarree? Jadhinnoo rakkoon qabu waan ollee miillaan nu nan gala. Maali maaf miillaan galta gaa maali barri lukaan deeman affeera maalo. Soo dhugaadha ishii Wanti hundumtuu kan keenya wanti hundumtuu kan Oromoodha maaliif lafa deemta? Dhugaadha ishii birree kun. Ilaa ishee kanaan galgala. Ish ish si anusiin bilbilaame namtittii namti mana dhaqina ilaali. Abjuu sirrii argaan jiru mana dhaqina ilaali. Adaraa kee ishii birree kottu gaadhee kee. Naan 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 dhufa takkan fetaa jedhadhe malee naan dhufa kottu. Jedhaa. Jedhigaa. Maali mucaan natti immoo qorumsi kee aduraa gooftaa'e maaloo maali yooma furanaan laattee uff. Maaloo namni jiru maaloo afaan nu gogee jiru. Gooftaatti maaloo maaloo obsuma naa laadhu maaloo obsuma naa laadhu maaloo kan namtittii sanaayyuu nagaa kan abbaa keeyyuu. Hello babakko. Nagaa keessanii nagaa galata gooftaa. Ilaamee ijoollee koo fufaa tollaa fide laqamteetti eeyyee. Mangadaa marratti eegeen harkaa fudhadhe maaloo akkami namtittii quba qabduu bashkadaa? Maaloo waa'een koo abbaa bakko dhiisaa maaloo dheessinitti ma dhugaa gooftaa kunoo qeerroon magaalaa laqamtee dudduuba koo deebaniitu amma ijoollee koo akka isaan dhufaa jiran hin barree. Kun amma mucaan tokko dudduuba koo deemee bucho bucho jedha dhugaa garaana raasee maaliin godhaa firee maaliin godhanoo kan koo dhumeera. Ilaamee innoollee innoo waa'ee wayyaa adiidha kunoo dhagaa innoola wayyaa madii uffadhee kunoo dhugaa bashee man deemaa jira gaa laqamtee keessaa laqamtee yoo danda'iidha maali na dadhabdii garuu. Eeyyee. Beeka isiniin bilbila waan inni irra ga'e immoo hin bartu isin iyyuu gaafa ol dhuftan maali oliin dhuftanii gabaa kamisaa wal agarraa. Beeka jedhaa ishi jedhaa lakki ijoollee ma tokko na qora malee nagaa kodhanoo. Mana baatuma wayiin qammasa jedheeni nama dubartii ma bareeddu tokko argeen ol goree. Maalo innatti deema yaada kaa'ee farsoo wayii isiniin daawwala gaa jedha. Jedhaa gaa jedhaa. Namni hin jiruu jiru. Ijoollee kanaaf lallaasaa wayii fidi. Haala qorumsi kee mucaan mana baatu hin jiraa. Mana baatu bakka gooftaa mana baatu hin beektu araqee. Farsoo noo. Hojii maani dubartiin hin jirtu mooree laqamtee keessa mana kana fakkaatu keessa akkamitti farsoon naxxani? Maanni gaafan ol galee baay'ee ma bareedi maal kan farsoon nanne maal hojjas keessa as keessa dhaabbatti siniin naqana waama. Hojii kaayatti immoo mucaa nanatti immoo maali mucaa nanatti immoo barumsi kee maal si siniin naqana waama bishii ooganaa nan ilaalini sin jedhe nan ilaalini hojii bayi ooganaa ma aafuyyuu garuu.